Aboo dabbasaa dabbasaa. Kottu mee kottu kottu. Oromoodha. Kottu mee. Ana baantaa yaa maraataa faranjii maal barbaadda yoo Oromoodha. Maal barbaadda yoo dhufe yaa. Hay. Ani waanuma ati qabduun dabbasaa mataa keetii ilaalee marabbasaa dabbasaa siin jee waanuma ati qabduun siin jee ati maan arrabsitee maraataa faranjii jettee. Anis wayiin si arrabse waanuma ati qabduun siin jee. Yeroo akka faranjii maraattetti mataa jala soqxee deemtaa misii jaarsa guddaa kana fuularraa fuularraa nama guddaa ta'uu si beeksisa ammoo mataan kee rifeensi akkaataan itti murattee fi ati fuulli kee waliin fakkaatu. Tanaaf hin barlaalee siin jee maraataa faranjiidha. Maali dabbasaan dilli tun maaf irraa hin cirree waan firraa cirtuun hin qabne moo maali dabbasaa qofa taatee mul'attu dabbasaa qofaa si mul'ata barate jalaa mul'attu. Yaa adeera kiyya waa'ee dabbasaa tanaa odoo tuttuquu baatte waa'ee dabbasaa tanaan beektu. Dabbasaa tun jechuun bar nuti dabbasaan nurraa mallattoo odaa odaa keenya fakkaatti bar. Dabbasaan tun yeroo akkana magartu odaa fakkaatti. Mallattoo odaa keenyaati jechuudha. Odaa keenya taatee nurraa mul'atti. Kanaafuu waa'ee dabbasaa waan hin beekneef ati akkuma maraataan faranjiidhaatti ciratu kana nama fayyaa seeteetti ciratta kunoo sii nama guddaadha. Sila amma ati nama guddaadha mataa sirreeffattee murachuu qabda. Mee ala kulli haal mee ati waanuma hundaafuu haa wal barannu mee abbaa eenyu siin jaan. Maqaan kiyyaa ka dhugaadhaa ka warri keenya naa baase qooyisaadha. Garuu gaa jarri jarattiin araba maqaa qooyisaa jedhamu kana waan hin beekneef Akramin na beekan Akram naan ja'an. Abbaa eenyuuti abbaa eenyuuti kan narraa dhiise Akram jiina yaan takka qooyisaa jiina yaan. Ati yoo eenyu siin ja'an? Yaa adeera kiyya bar yeroo abbaa abaluu siin jaan jirta ammaan tana maqaan si yaamuun xiqqoo qaaniidha safuudha maqaan si yaamuun nama akka keetii guddaa nama guddaa akka keetii kana haala haya haa ta'u an xiqqoo akram jechuun na ulfaata nama guddaadhaani ani maqaan kiyya mirkan naan jaani asiin hojjedhaa baranii yeroo hunda siin arkaa yeroo as dhuftee kaaffee dhugdee deemtu dhiiroo an bakka Somaalee faan sisee nama biraa faan ummata biraa faan sisee takka ummata Arabaa gurraacha faan sisee bakka akkasumatti silaalee yeroo hunda calsirraa jira anaa hojii jiru faana dhufta malee tanaaf nan arkini an kaaffuma tana anaatu hojjeta. Amma laal ziineetiin ture maqaan kiyya Akrami adeeroo adeeroo kanaas narraa lakkisi yaa adeeroo adeeroo naan hin jiin. Ayya dhiifama dhiifama adeera siin hin jiru Akram fa'i jira Akram fa'i obboleessa kiyya. Ayya ayya ganaa sitti hin deebi'u. Maqaan kiyya Akrami eebar kaaffee ganda kanaatutu baay'ee natti tola. Anilleen munazzamaa keessaan hojjedha. Munazzamaa UNHCR akkami gaa naga qabda miti bakki kun wayii sitti rakkoo fidanii naga qabdaati asitti miti. Kanaafuu kaa wal barnoota gaariin siin ja'a. Lakki as rakkina takka hin qabu as ganda wal taanaan yeroo xiqqoo yeroo yeroo dheertuudhaan bira ture. Gandi kun amala gaarii qaba asumaan hojjedha ani. Naga qabna dhaqe alhamdulillah. Ah munazzamaa UNHCR hogga jettu gaa dhaabbata UNHCR jechuu keeti afaan jaraan irraa dhiisi gaa Oromoodha siin jee miti isa. Dhaabbata UNHCR jechuu keeti dhaabbata bareedaadha gaa. Anilleen silaa bar dhaabbata san keessa osoon hojii harkadhee hojjedhee niin fedhaa. Odoo hojii faa hoggaa agarte odoo na dubbiste asumatti lakkoofsa kiyyaa siif hin kenna akkam jetta Akram keenya. Maali barnoota ni qabda Ingiliffaa afaanii dandeessa jechuun waan akkanaa faadha fedhanii Arabii nama danda'u Ingiliffaa nama danda'u Amaaranyaa faa nama danda'u fedhanii ati akkanaa kana faa yoo dandeessi ati yeroo hojiin argamte si yaamaa yoo barnoota qabaatte barnoota barattee turte ati biyyatti hangam takka baratte biyyatti. Yaa Akram keenya barachuu qofaa dhukkeen irraa kaase biyyatti ilaanga kutaa 12 baradheetiin bar osoon entrance hin fudhatin achi biyyarraa bahee akkasii kaatimma Ingiliffaas laffaati kiyyaan hangaan dubbachuu danda'u niin qaba hanga tokko niin dubbadha jechuudha hin irraanfannee ammallee jechuun kitaaba baay'ees niin dubbisa akkana jalaan banne wanni takka illee barnoonni jalaan banne. Kanaafuu Arabillee kaa baradheetiin jira baay'een baradhee afaan Arabii barreessuuf dubbisuu illee ni danda'a. Ingiliffaallee dubbachuu fi barreessuus ni danda'a. Amaaranyaallee hanga tokko ni danda'a. Kanaafuu yoo akkasitti hojii agartee naa laali gaa inshaallah rabbiin nu haa si haa sitti haa rabbiin sitti haa mul'isu hojiidhaati ogga hojii agartee na yaami Akram keenya. Haya si yaama abshir mirkaan keenya lakkoofsa keenaa barreessi. Egaa yeroo hunda hoggaan dhufe wal agarra inshaallah. Way yaa Akram keenya bara atuu naa murteessuu nama dandeessa naa dhaggeeffadhu kaa bara Ingiliffaa orjinaalaan danda'a bara orjinaala jennaan bara orjinaala kan ittiin achi aanu bara hay. Mee naa dhaggeeffadhu atummaanu kan amma hay. Ni beekaa fi hin beektu atumaatu murteessaa kaa yaa Akram keenya bara kanattiin kaa kan akka baradhee jiruun kaa bara akkanatti as kunoo qulqullina dalagaa jechuudha. Mee natti ilaalin kaa naa dhaggeeffadhu maal tana beektu. Hayya mee jii. Ni dhagaa hojii mee waliin haasofnaa jii. Haa waliin haasofnu. You are the bastard. You are the mad. You are good. You are fucking. You are nice. What are you? What are you going? Wha, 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 what are you? Where are you? Very, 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 very good. Good, good. No, of course. Yes, yes. Yes, you are good. You are, you are. Yoo dhaabi dhaabi dhaabi. As Job. madduu ni gaa dhaabi You are dhaabi. job. Dhaabi You gahee understand? gahee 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 ni gahee ni gahee ni gahee karaa cimdoo ni gahee ni gahee. Gahee dhaabi. Maal jettee Akram keenya? Maal iyyita? Siifin siifin ofa kaa maal iyyita yoo? Siifin dabala. Lakkii gahee hanga natti naaf gaha quufeetiin jira quufee quufee naaf gaha dhageetiin jira bar na dhiixee jirta isiis naaf gahe. Oh kun maal godhate yaa arrabsee xuluq na godhe. Namni Ingiliffaa beeku kana yaa akhi. Kun Ingiliffaadha. Arraba qofa barate dhiiroo. Laal kaa yaa Akram keenya nama akkana barate nama Oromoodhaaf akkana barate fadhaa dhokatee jiraati. Yoo kaa isin faan kaa akkasitti nu mul'istan malee kaa mee na jabaadhu kaa Akram keenya dalagaa yoo ni fedhan ajajaa UNHCR sanuu hin tahaa boodaa jechuudha. Atis na jalatti aanaa taate hoggasanii. Waa takka umaa ifi yaadin jechuudha. Tana umaa rakkoo hin qabu jechuudha. Ati dalaguma naa laali dalaguma naa laali xiqquma hachi seenu haa. Maal taatee Akram keenya maaliif kofaltaa? Jechuun kaa yaadaan iyyuu karaa si tahe naa fakkaata woo akkana bar. Amma barra jechuun namni barate namni barate kaa namaaf numa tahaa'u bar. Anillee naaf taatee jirta atillee ati hujuma naa laali. Ee bar yaada ati jettu kanaan naa ta'e. Sirriitti sirriitti ajajaa yoo inni achi ergu hundee isaa yoo inni achi ergu ni taata. Hayyi akkanatti Ingiliffaa beektii moo? Ingiliffaan kee qaaliidha bar. Kanumaan naa ta'e hin barre koflee didi. Jechuun kofli gammachuu irraa hin taane. Kanumaaf hin koflee kanumaaf hin koflee mirkan keenya. Siif ilaala siif ilaala abshir. Guyyaa tokko dhiisanii arraba kee baadhachuu jiru yeroo takkaa qoftiti. Jireessa jirti. Waa Ingiliffaa arraba barreessanii seera dhiisuu yoo. Yes akkana ta'a. Taate ergaa atoo ni beekta jettee dira namni si gammachiise taate taate. Yaa mirkan hojiin eessa jirti? Daqiiqaa takkaaf nama Ingiliffaa jiru. Eessa jirti? Ajajaa yoo inni si arginu namaa sana guutaa'u. Namni Ingiliffaa ta'e dhagee amma gassi arginu. Hojiin eessa jirti yeroo? Si haa baasu. Jabaadhu jabaadhu. Ingiliffaa kee kanatti jabaadhu. Kitaaba amma dubbisuu jirtu san itti fufuuf yaa. Addunyaadhaan bulchite Ingiliffaa kee kana. Jabaadhu Ingiliffaa original ee. Hay yaa Akram keenya Amaaranyaa si dhageessisuutu hafe kaa. Lakkii yaa mirkan keenya. Ingiliffaa osii dhaga'e ni gaha ni gaha. Kanarrattuu naa galee jira akka beektu Amaaranyaadhaas. Amaaranyaadhaas afaan fedhii bakka beektu naa galee jira. Lakkii kanarrattuu naa ni gaha ni gaha ni gaha ni gaha ni gaha ni gaha ni gaha. Way odoo hin dhaga'in akkamitti akkami gaan dhaga'in ni gahaan yaa Akram keenya xiqquma si dhageessa bar xiqquma kaa. Lakki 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 ni gaha ni gaha ni gaha ni gaha ni gaha ni gaha firra dhiis. Lakki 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 ni gaha Akram keenya ni gaha ni gaha bakka ni gaha ni gaha gahe. Kaani gadhii ta'e kanaan uffata irraa baasu deemta. Si haa baasu. Jetteere ni gaha jechuudha. Haya eega ni gaha jette. Ni gaha ni gaha jee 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 yaa Akram keenya haduraatiif galatu haduraatiif baay'ee galatu gahe gahe gahe. Haya gaa eega jette gaa hin dagatin hojii naa barbaadu hin dagatin. Yaa Mirkaan Mirkaan wooy. Wey. Yaa بعملها. حاضر.